እዚህ ሲመጣ ግን ካሰብኩት በላይ እንደሆነ፣ ከሚያውቀው በላይ፣ ከሚያገለግለው በላይ እንደሆነ በጣም የሚገርመኝ ብዙ ነገሮች አሉ። Ergamaa Taarikuu jechuun nama waan hundumaa ta'anii, wangeela isa lallaban sana ta'anii nama argaman jechuun nama kanadha. Ani jireenyan baradhe ergamaa Taarikuu irraa. Waldaa hedduu keessa tureera. Gara waldaa afurii shanii irra tureera ani. Waldaa 10 ofii koollee hundeessa irra tureera. Haa ta'uyyuu malee waldaa Lattuu ergan dhufe an jireenyan baradhe. Ergamaa Taarikuu irraallee jireenyan baradhe. Isaan irraa tajaajila duwwaa utuu hin taane jireenyallee baranna nuni. Abbaa Mul'ataa Hundeessaa waldaa Lattuu Ergamaa Taarikuu fa'itti Waaqayyo hojii gurguddaa utuu inni hojjetu ija kootiin argeera. By the way, gara Wallagga Lixaa adeemnee waraabessi biyyaan taphatu du'uusaa argeera. Namni achi buuteensaa bade isaa deebi'ee galuu argeera. Dhukkubsataa baay'een kaanserii, HIV'n, akkuma isin tamsaasa TV yuutuubii gubbaa argitan sana Waaqayyo hojii gurguddaa karaa nama kanaa hojjeteera. Ergamaan keenya amma ammaatti namoota rakkatan, namoota ikkonoomiidhaan dhukkubsatan, waan adda addaadhaan manni mijachuufii kan dide, qarshii dhabuudhaan, uffata dhabuudhaan, ijoolleen isaanii illee waan ittiin baratan kan dhaban, ofii isaaniitii mana ijaarrachuurra, konkolaataa isa jedhamu bitachuu isa jedhamurra ofii isaaniidhaa of gaddeebisaniitu hojii hafuuraa guddaa hojjechaa jiru.